Addaan hin baninaa. Bismillaahi. Addaan hin Addaan hin baninaa. Addaan hin banin. Akkasumatti taa'e. Namu takka fudhate. Haya, ka fudhate gattaa. Salfiidhaan ta'a. Takkuma lama fudhu. Kanaaf lakkoofsi isaan Eenyuti xiqqaa maqaan kee? Eenyu maqaan kee? Haafiz eenyuti? Haafiz Absabur. Ayyee, lakkoofsi meeqa? 28, maasha Allah, akka gaarii dhageeffadhu. Gaafin 28ffaa waan jettu, intalti ergamaa keenyaa kan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam booda haftee duute maqaan isii eenyu? Intalti ergamaa Rabbii kan ergamaa Rabbii booda haftee, intala rasuula keenyaa ta duute maqaan isii eenyu? Ji'a meeqa isa booda hafte rasuula booda? Maqaan isii eenyu? Maqaan isii meeqa? Lakkoofsa afuriitiimi, maasha Allah, taate akka gaarii dhageeffadhu. Abbaan rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam gaafa du'an umriin isaa amata meeqa? Laal, abbaan rasuula keenyaa haalaata dhiis gaa mobaayila laal. Sheeka, dubbiirraa dhorki, dubbiirraa dhorki. Abbaan rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam gaafa du'e umriin isaa amata meeqa? Allahu akbar! Sheeka, kan qarshii 100. Jira beeku, wanni jira. 25 warri juusii. Kana kaniif hoo, Allahu akbar! Allahu akbar! Fuudhi, fuudhi. Qarshii 100 badhaa. Fuudhi, deem gataa. Aya, sheeka, tana qabi. Eenyu mee? Khaalidi, meeqa lakkoofsi? Lakkoofsa 3. Lakkoofsa 3. Gaafii lakkoofsa 3 waan jettu, akaakowwan gama abbaa fi gama haadhaatiin, haadha rasuulaatiin abbu meeqa irratti walitti dhufan? Laal, rasuula keenya shanii mutaakkida. Allahu akbar! Allahu akbar! Abbaan rasuulaatii fi abbaan rasuula keenyaatii fi haati rasuula keenyaa abbu shan irratti, akaakoo abbu shan irratti lakkaawatanii walitti dhufan, gosa takka, ummata gosa takkaati. Allahu akbar! Allahu akbar! Hayyee, kotu. Hayyee, gaafii takbiirtaa yaa takbiirtaa. 11. Roobsan, gaafii 11: dubartoonni ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoosisan meeqaa? Lama. Haya, maqaa isaanii beeytaa? Lama, lama, lama qofaa gaafiin. Allahu akbar! Allahu akbar! Sheekaniif. Haadha wajji malee, haadha malee. Haadha maleedhe, haadha maleedhe. Deebisaa sirriitti argate. Haya, kootu tika. Eenyu maqaan kee? Ka sheekka deere. Eega haadha ergamaa Rabbiitiin booda sallallahu alaihi wasallam dubartoonni ergamaa Rabbii hoosisan takkaa huluusisan Himta gaafatan. maqaan lakki, lakki, warra hoosise. Haya, maqaan warra maqaan isaanii eenyu? Warri rasuula. Warri rasuula gartee hoosise takkaa luusise eenyu maqaan isaanii? Dubartoota eenyu fa'a? Haadha malee. Maqaa isaanii. Maqaa isaanii. Maqaa isaanii. Lakkoofsa 14ffaadha, Ahmad Sheekh Yaasiin. Gaafa haati ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam iddoo awwaalicha abbaa rasuulaa ziyaaruuf deemte eenyuutu waliin deemee ture? Eenyu waliin deeme? Warra ergamaa Rabbiiti hojii laal. Madiinaa hoggaanii fi dhaqu, hoggaanii Madiinaa Makka irraa kaatee Madiinaa ziyaaraa qabrii abbaa isaa fuutee hojii deemteen eenyuutu hojii deeme? Namuma tokko. Eenyu hojii deeme? Fira rasuulaati namni kun, fira rasuula keenyaati. Akaakoo isaa. Eenyu maqaan? Allahu akbar! Allahu akbar! Jaabir, gaafiin 19ffaadhaa waan jettu, namni ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam guddise, rasuula keenya guddise, umriin isaa hoggaa meeqatti irraa du'e? Laan, nama rasuula dhaqa, akka gaara dhaqee, nama rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhiira irraa guddise, rasuula keenya isaa umriin amata meeqaati du'e irraa? Rasuula guddisee isaa amata meeqaa rasuula irraa du'e? Eega abbaan rasuulaa du'e. Nama lama. Laal, laal, tokko, lakki, kan dhiiraa. Laal, eega ergamaan Rabbii du'e nama tokkootiitu guddise rasuula isaa. Rasuulli umrii amata meeqaati irraa du'e? Amata meeqa gaafa irraa du'e rasuula irraa? Rasuulli amata meeqa gaafatti duusan? Rasuulli amata meeqa? Allahu akbar! Allahu akbar! Rasuula keenya amata 8tti akaakoon isaa Abdul Muttalib irraa du'ee jechuudha. Eegas akaakoon adeera isaa fuudhe. Hayyee, sahaabtichi. Dubra ergamaa Rabbii fuudhe sallallahu alaihi wasallam, ilmaan ergamaa Rabbii lama fuudhe, maqaan isaa eenyu jaama? Usmaan ibn Affaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Maqaan isaanii eenyu? Aya, barakallahu fiika. Deemi laala. Saabtichi ijoollee ergamaa Rabbii fuudhe Usmaan ibn Affaan jaama. Maqaan isaati Ruqayyaa fi Ummu Kulsuum fuudhe. Hayyee, gaafii 12ffaadha. Gaafiin 12ffaadha, Qura'aanni jalqaba buufame eeysatti buufame? Allahu akbar, Allahu akbar. Goda gartee Hiraa jaamutti buufame Quraanni. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq Quraanni jaamu. Hayyee, gaafii meeqaffaadha? 20ffaa. 20ffaadha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Khadijaa irraa ilmaan meeqa argatanii? Maqaan isaanii himi. Meeqa argatan? Jaha argatan. Maqaan isaanii eenyu fi eenyu? Takka, lama, sadii, afur, shan, jaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akkasii maqaa laala. Maqaa ijoollee rasuula keenyaati ummata keenya beekuun dirqama keenya laala.